rasan ummi isheen hangafaa fi isheen jalqabaa maalidha jedhame gaafatamu fariisotani abboommiin isheen jalqabaa fi isheen hangafaa ati waaqayyo gooftaa kee humna kee guutuudhaan yaada kee guutuudhaan jaallachuudha jedhe bimaana namni tokko akkuma kana islaamummaa keessatti illee abboommiin jalqabaa ajajni jalqabaa namni tokko rasuulli rabbi salawaatullaahi wasalaamu alayhi gaafa mucaadh bin jabaliin gara biyya yamanitti erganii innaka ta'ti qawman min ahli alkitaab ati ummata tokko ahli alkitaab irraa gara isheetti ni dhaqxaa jedhan ورقوا على الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله قال ربين توكيتشومسو لا إله إلا الله توك أباجر يسوع كريستوس أبو من إشنجل كبا راقي يتوفتا كي همنا كي قوتو رايادا كي قوتو أنجال لتشوفي أمانو كجدو برسي كانوا كفاميتي وانجل يوحنس بقونا كرة اللقوصة سدي إرتي اللي سواك أيو isa dhugaa isa tokkicha jedhe Yesuus Kiristoos waaqatti haasa'a si waaqayyo jedhe waaqayyoon si waaqayyo isa dhugaa jedheen isa tokkicha jedhe ergasii immoo Yesuus Kiristoosiin isatti ergites beekuun isaanii jireenya barabaraati jedhe jireenya barabaraa yookaan jannata wanti sii kennu lubbuu kee abiddarraa si baraaru waaqa tokkicha isa dhugaa isa fakkaataa hin qabne isa hiriyaa hin qabne sana beektee itti beekumsi kee maayin qalbii keetiin beektee dhugoomsitee arraba keetiin ragaagaatee muktadaa yookaan immoo wanti sun raawwachiifamuu qabu yoo raawwattee jettee jireenya barabaraa dhaaltaa jechuudha. Ati waaqa tokkicha isa dhugaa sana beektee Yesuus Kiristoosii isan ergates ergamaa ta'uu isaa beekte Yesuus Kiristoos isanni ergate sana ergamaa ta'uu isaa yoo beekte jette jireenya barabaraati jedhee as keessatti illee dubbata wanti lubbuu kee har'a karaa sanarraa walaba sii godhee kara jannataatti si fidu ati barsiisa nabiyyoota jala yoo deemte akka rabbii subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota ergetti yoo jala deemte barsiisa isaanii osoo irraan dabsiin ittiin hir'isiin yoo hordoftee jala deemte jette ati har'allee lubbuu kee abiddarraa walaba gochuudhaaf dhihoo jirtaa jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya har'a yeroo baay'ee gaaffiin ijoolleemti yeroo baay'ee kakka hojii irra deebi'ee utuma deebi'aa oolu deebi'ee kakka oola. Isee marra gaafatte deebi'ee illee bor gaafata. Amantaa Islaamaa jechuun amantaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqabumarraa Aadamiin durallee malaa'ikoonni itti rabbii isaanii gabbaraa turanidha. Uumamni isaan dura turellee rabbiin gabbaraa ture uumamni aadamiin dura turellee itti rabbiin gabbaraa ture aadamis gaafa dhufu kanuma qajeelfamuma kanadha kan inni barsiisaa ture ilmaan isaa kallattii itti kennaa ture nuux gaafa ergamu amantaa kanadha kan inni barsiisaa ture abrahaam gaafa ergamu amantaa kana barsiisaa ture museenis gaafa dhufu yesuusis gaafa dhufu nabi muhammad salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi amantaa kana barsiisaa turan who is difference garaagarummaan jara kana gidduu jiru maa inni seera irratti malee amanticha irratti miti seera irratti garaagarummaan gidduu isaanii jira seera yookaan shari'aan nabi muhammadii fi shari'aan nabiyyallaa Iisaa gargari shari'aan Iisaa fi kan Muusaa gargari shari'aa irratti wal dhaba fakkeenyaaf bara nabiyyallaa Aadam yookaan abbaa keenya Aadam akka shari'aa isaatti yookaan akka seera isaatti fakkeenyaaf gaa'ila keessatti yoo fudhannee ilaalle ilmoon isa tokko wajjin dhalate ilmaan Aadam namni biraa hin jiru waan ta'eef yeroo sana ilmaan Aadam dhiiraaf durbatu wal faana dhalatu jedhama inni ishee tokko wajjin dhalatu ishee tokkotti heerumti isa tokkotti heerumti inni ishee tokko wajjin dhalate immoo gara biraa fuudha obbolaa madhammoo abbaa faadhaan tokko seera shari'aa yeroo sanaati garuu amantichi islaamumadha yeroo sanas amma fakkeenyaaf nabiyallaa Ibraahim alayhi salaam bara isaanii keessatti gaafa saaraadhaa wajjin karaa deemaa turan sana obboleettii kootii jedhan saaraadhaan obboleettii kootii jennaan isheen obboleettii kootii walaakin garuu intala abbaa kootii jedhan haadha manaa kootiis intala abbaa kootiis garuu haati koo immoo hin deenye jedhan saaraadhaan
kana jechuun seera yeroo sanaa keessatti hin eeyyamamaa jechuudha. Seera Nabi Muusaa keessatti alayhi salaam akkasuma Nabiyyillah Iisaa fi akkasuma seera Nabi Muhammad keessatti obbolaa wal fuuchuun baay'ee dhorkaadha. Firrillee fageenya irraati kan seerri akkasii yeroodhaa yerootti abdeetiin godhama akkaataa masaaliha yerootiin. Wantoonni akkasii wal dhabuun isaanii malu takka nabiyyoonni kamillee Rabbiin keessatti wal dhabanii hin beekan. Rabbiin tokko ta'uu barsiisuu keessatti takka wal dhabanii hin beekan. Muusaan yookaan Museen seera keessa deebii boqonnaa lakkoofsa 4 irratti maal jedhee barsiisaa? Dhaga'i yaa Israa'eel, Waaqayyo gooftaan kee Waaqayyo tokkichadha jedhe. Waaqayyo gooftaan kee Waaqayyo tokkicha. Atis yaada kee guutuudhaan, humna kee guutuudhaan isa jaalladhu yookaan isaaf abboomamii jedhee barsiise. Yesuusis akkuma Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 28 kaasnee amma dubbanne irratti Waaqayyo tokkicha sanadha kan inni barsiisaa ture. Waaqayyo tokkicha isa dhugaa sana, isa waa hunda gochuu danda'u sana barsiisaa ture. Dubbii isarraa dhagee gara ilma namaatti fitaa ture. Nabi Muhammadis alayhi salaatu wassalaam gara laa ilaaha illallah yookaan waaqa tokkicha Allaahii tokkicha sanaatti kan isaan ilma namaa waamaa turan. Nabiyyoonni kam takkaa tokkichummaa Rabbii keessatti wal dhabanii hin beekan. Takka gara Rabbiitti nama waamuu keessatti takka bakka tokkotti wal dhabanii hin beekan. Seerri isaanii immoo yeroodhaa yerootti wal hin dhaba. Seerri Nabi Muhammad seera ummata addunyaa kanarra jiru guutuu isaa madaaluudha. Yookaan shari'aan Nabi Muhammad seera ummata addunyaa kanarra jiru guutuu isaa ilma namaa ta'ee wanta addunyaarra jiru guutuu isaa akkasuma kan bara sana turee fi hamma guyyaa qiyaamaatti jiru seera madaaluudha. Seerri Museedhaaf kenname immoo seera ilmaan Israa'el yeroo Yesuus Kiristoos yookaan Nabiyyillah Iisaan keessa turan sana madaaluudha. Seerrumti Musee sun ilmaan Israa'el jaarraa kana keessa madaaluun. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan Israa'eliif iyyuu Qur'aana kana ergee fi Nabi Muhammadin salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi addunyaa maraaf wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin akkati addunyaa kana hundaaf rahmata taatuufan si ergee jedhee Rabbi Nabi Muhammadin ergaa jechuudha. Kanaaf walumaa gala seerri Nabi Muhammad tokkoffaa seera uummata addunyaa kanarra jiru dhala nama addunyaa kanarra jiru gurraacha adii diimaa maal osoo jennu osoo kalariidhaan gosaan adda hin baasne seera isaa madaaluun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kenneef. Kan yeroo sanaa duwwaa miti hamma guyyaa qiyaamaatti uummanni dhufu makam seera Nabi Muhammadin akka inni deemu ajaje. Maaliif seerichi waltaawaadha ummata naannoo kana yeroo sanaa fi hamma guyyaa qiyaamaatti dhufu guutuullee madaalam. Seerri Nabiyyillah Iisaa alayhi salaam seerri Nabi Muusaa osoo har'a hawaasa irratti tatbiiqa godhama jedhamee hin danda'an. Iddootti jabaatu waa hedduutu jira. Tahriifa haa godhamu haa dadhabamu iyyuu malee garii isaa jijjiiraa garii hiikaa maal godha haa deeman malee seera Muusaa keessatti fakkeenyaaf yookaan seera Yesuus Kiristoos keessatti akka Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 irra jirutti namni tokko dubartii tokko ija hawwiitiin yoo ishee ilaale jedhe dubartii takka ija hawwiitiin yoo ishee ilaale garaasaatti isheetti ejjeeraa jedhe ilaaluudhaan isheetti ejjeeraa jedhe iji kee mirgaa yoo cubbuu si hojjechiise jedhe ija kee mirgaa sana of keessaa baasii gatii. Qaama kee guutuudhaan qilee yookaan jahannama sana keessatti darbamuu mannaa buusaa qaama kee keessaa tokko sirraa baduu wayyaatii ija kee mirgaa sana of keessaa baasiitii gatii jedhe ijaa yoo ilaalte cubbuu hojjetti. Seera Nabi Muhammad keessatti salawaatullahi wasalaamu alayhi namni tokko yoo ijaan ilaale kutiba ala ibni aadama hadhuhu min az-zinaa jedhan qoonni isaa zinaarraa irratti barreeffamee jira ilma aadamitti. Iji lamaan kun zinaa yookaan ni ejjitii jedhan. Harkillee akkuma kanaa jedhan. Miillillee akkuma kana, arrabnillee akkuma kanaa jedhan Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Yesuus Kiristoos illee kan inni barsiise maal inni namni dubartii tokko ija hawwiitiin ishee ilaalee garaasaa keessatti isheetti ejjeeraa jedhan. ويصدق ذلك الفرج كان مو دغوم سمير كنيسو مو
gaafa waan sana raawwatedha ila nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garuu qabxii pointiin asitti sirreessatti wallabee seera Musee keessa midno seera Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 27 irraa boqonnaa 5 lakkoofsa 27 irraa kaastanii yoo dubbistan namni tokko ijaan ilaalee jennaan jedha seera isaa keessatti. Garaa isaa keessatti itti ejjeera. Iji kee mirgaa kanaaf yoo cubbuu tokko si hojjechiiste ijatti of keessaa baasii adabbiinsaa aarsaan kaffalamuu qabu namni tokko cubbuu ijaan yoo hojjete kana gochuu qabaa jedha. Ija of keessaa baasuu qaba. Harki kee mirgaa yoo cubbuu si hojjechiise harkaan cubbuu jechuun harkaan waan hin barbaachisne sana harkaan qabu yookaan dubartii halaala siif hin taane ka haadha manaa kee hin taane yookaan obboleettii kee yookaan haadha kee yookaan fira dhiyoo kee kan sitti dhiyaatu kan gaa'ilaaf siif hin malle yoo hin ta'in dubartii fuuchuun ishee halaala siif ta'e wayii tokko karaa halaalaan ana harka keetii yoo qabde jechuudha walumaa gala. Harki kee mirgaa cubbuu yoo si hojjechiise harkicha sana ofirraa kutii jedhe. Buusaa qaama kee guutuudhaan qilee sanatti darbamuu mannaa buusaa qaama kee سماحة الإسلام شريعة الإسلام مو بفلافة في بف أمتي كمدال واتوفيف نمني كم يوم إجان إلى أن تبوا أكتة إسيرة قولي إراك كتيسي ورنينجي قدا رتفيدين حركان كابون أكا كان ورنينجي قدا أكن أدبي قدا كابون لدبتي إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية طبراني كيستي أن دبرتي حلالنا فينتاني تكو حركان كابوتي للمسيبيلات متان كياسي قد شفت فمو وياجرا ورنينجي قدا الرتكاني كأني قارو نمني توكو دينغتا يو إجان إلالي فكينياف أمما دا والكيسا أولا نمني بكا دادا أولا نمني توكو يو دينغتا إجان إلالي إجيسا كيسا هابا ونجان الشريعة النبي محمد يو دينغتا نمني توكو ندو قرأي المناماتي دوغو قرأي حركة من موقع مين حركتي أدبي ساني آخرا يو ني توبتي يو توبتشو الأباتي آخرات واني سيقاتوك من جروتي تين يوم amma har'a ka'ee addingata harkaan qabe dubartii isaaf halaalan taane tokko harki irraa hacituun jedhu seerri nabi Muhammad yookaan shari'aan nabi Muhammad maal jedhaa hinuma samaaha laaffisee dhufe waan ta'eef haala ummaticha madaaluun dhufe waan ta'eef namni tokko yeroo salaataaf wuduu wada'atu kan rabbiin quraana keessatti yaa ayyuhal ladhiina aamanuu idhaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum aydiyakum min almaraafiqi wamsahu biru'uusikum arjulakum min alka'bayn jedhe dubbate akkaataa wudu'aa quraana keessatti akkaataa salaataatti itti dubbate sana yeroo ati fuula dhiqattu jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam bishaan sirraa coccobu sun cubbuu ati ija keetiin hojjette fudhatee sirraa bu'aa jedhan yeroo harka kee dhiqattu immoo wudu'aaf bishaan sirraa coccobu sun guutuun isaa cubbuu ati harkaan hojjette sirraa lafa buusaa jedhan akkasuma waan ati miillaan hojjette yeroo ati miilla kee dhiqattu sirraa harcaahaa jedha rasuul sallallahu alaihi wasallam kun seera laafisee dhufe seera yeroo sanaatiin deemamu osoo hidhame hin danda'amu ture ummanni sin danda'u ture ummaticha sin madaalu ture kanaaf seera ummata hunda madaalu kan hamma guyyaa qiyaamaatti ummata dhufu madaalu shari'aa godhe nabi Muhammadiin erge seerota akkasiitu wal dhaba malee bu'uura irratti waliin dhabu ummanni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii al-anbiyaa'u jedhan nabiyyoonni jedhan نبيوني أبناء علات إلمان مسانوتي جرن إلمان مسانوتي جرن أبوهم واحد وأمهاتهم شتى أبان إساني توكما لا هذا إساني تغرغري أجرن أبان إساني توكو يجون أمانتان إساني توكو أمانتان إساني إسلام أمهاتهم شتى يجون هذا إساني تغرغري يجون مو سيروت إساني تنفان تغرغري يجون heerri isaan shari'aa isaan qabatanii dhufan garaagarummaa qaba garuu bu'uurri isaanii sun maalinni tokkodha jedhe tokko jedheeti kan inni barsiisu kanaaf amantaa islaamaa jechuun amantaa jalqabarraa rabbiin ilma namaa irratti uume sababa isaatiin akka riwaayaan tokko maqaala haa qabaatu malee hadiisa Abii Dharr keessatti maal jedha nabiyyoonni jedha rabbiin nabiyyoota kuma dhibba tokkoo fi kuma 24 ol ergee jedhan isaan keessaa kan rabbiin quraana keessatti nutti hime namoota 25 qofaadha maqaa isaanii eere kan nu hime namoota 25 eere keessa maal jedhan wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka de bakka biraatti immoo maal jedhan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka nabiyyoota hedduu sitti himne seenaa isaanii garii isaanii si himne maqaa
garii immoo sirraa dhossine sittiin himne waa'ee isaanii hunda sittiin himne garuu nabiyyoota hedduu akka addunyaadhaaf argine beekii jedhee nabi Muhammadiin itti dubbata sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammadis gaafa ergamanii dhufan ergamuma nabiyyoota kanaan duraa qabatanii yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilaahin ghayru yaa ummata kiyya rabbii keessa qofa gabbaramaa gara biraa hin qabdanii jedhaniiti kan isaan barsiisaa turan. Akkamittiin dhufi amanta jijjiiramni kun ka jedhu qabxiilee hedduu qabaachuun ni mala. Kanaaf obboloowwan keenya as keessa jirtan amantaa islaamaa jechuun amantaa gaafa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si uume irratti si uumedha. Guyyaa keessa taateewwan adda addaatiin kanatti keessaa baateedha waan ta'eef gara amantaa kee jalqabaa kanatti akka itti deebitu amantaa kee jalqabaa kana bu'uura godhattee fayyina lubbuu keetii yookaan sababaa ittiin jannata dhaaltu akka itti godhattee deemtu waamicha obbolummaa asirraa isinii dhiheessina. yeroo kana jennu in takfuru fa inna allaha ghaniyyun ankum la yarda li ibadihi